Takka takka ibsaadhaan walitti dhufnee taphannee isin bohaarsina shi. Amma immoo akka dursanitti walitti dhufnee minaamin nullee wal qaanfannaa, ani hin qaanfadhaanii, hin kabajaa, akka ajaa'ibaa kabajaa. So ija laaffadhaa. Kanaafuu akka dursanitti wanti nu hin jeenaa. Yoo waan akka isin bashannansiisu minaamin ta'e live stream osoo hin ta'in YouTube irraan nu eeggadhaa. YouTube irratti yaa'u achi YouTube afaan nu eeggadhaa shi family. Balaachoo jedha warri soddaa. Wayne balaachoo, maakii fi ibsishaa waan hojii keessanii argadha. Ayii, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa, fayyaa jirtanii? Nagumaa, nagaa keessanii? Bag nagaa jiraattanii, bag nagaa taatanii. Maashaallah, tabaarakallah, maashaallah. Ija keenyarraa, ija miidiyaarraa isaan hambisu jenne. Ijoollee kana, ijoollee qaxalee, ijoollee babbareedduu, ijoollee qashti qashti, wallaa maashaallah, tabaarakallah. Aanfachuun walakkaa imaanatirraa jedhan ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam. Maakiin maal jettee? An akka duraanii sanii ibsisaa hojii taphachuu nin qaanfadhaa, kanaafuu gara toora yuutuubitiin nu hordofaa jette. Ay maakishaa, durba duriiti ati, durba durii. Yeroo haadhota keeddamuun kan qaanfachuun sun jirti nan fakkaanne. Maaliif garuu anillee duraan abbaa jaafee akka fedhe waliin taphatee waliin haasaa, amma qaanfachuu jalqabuedha. Hin jalqabne garuu jalqabuedha. Jalqabuu fedha, hin jalqabne. Abbaa jaafee irratti piraankii dalagadha jedhee, ila akkamitti irratti haa dalagadhu? Na didee, na didee, na didee, wallaahi na didee. Mee ammallee yaalii godhaatti bilbilee, inshaallah yoo na eshi jedhee na dhufe jecha. Yoo na dide maa gochuun hin danda'amu. Ka maal goonare? Yaa abbaa jaafee kiyya, where are you? Yaa abbaa jaafee kiyya, hin laallakamee bakka inni jiru. Akkas obboleewwan kiyya, akka laayyootti hin argamu beeytanii. Gizee meeqatti karoorfadhee hadhaan dadhabe, wallaahi hin dadhabe, hin dandeenye argachuu isa, argachuu hin dandeenye wallaahi. Qaatti barreessa amma bakka inni jiru soqee ilaalame. Bismillah. Maaliif jennaanini dhiyoo tana natti waan naqqa'eef amma naa qabatamuu dide, naa qabatamuu dide wallaahi. Hatee waraabee miree dhiyoo tana. Amma yoo ishina jedhee itti bilbileetuma nagaa itti haasa'ee, gaarii jedheenii, jirtaa jedheenii, fayyaadha, nagumaa, ati akkamii habiibii kiyya jedhee, as shafee achi shafee piraankii irraa dalagadha jedhee, na dide, na dide. Amma of eeggannaa natti haasa'a. Hin jiru laala, of eeggannaa natti haasa'a. Hin jiru laala. Homaa miti, ishee abbaa jaafe yagganaanyan. Salaatu deebee hin deebine na fakkaate. Osoo jiraateen dubbata, garuu hin jiru na fakkaate. Akkasii mee obboleewwan, wallaahi waan na ajaa'ibsiise wayiin isinitti hima. Amma kaashaqqalee abbaa jaafar irratti hojjetadha yoo jedhe, ishoo na jedhe bareeda, yoo ishinan jedhin immoo rakkoodha. Inshaallah yoo inni ishina jedhe bareeda. Natti naqqa'ee bilbila na jalaa kaasaare, akkam godha? Ittuma haasa'ee, abbaa jaafiyyee habiibi kiyyaa naga'aa si yaadee maalii jedhee, achi suuta suuta jedhee kazaan irratti hojjetadha. Akkasii inshaallah du'aa naa godha. Yaa abbaa jaafuu kiyya, amma adabbii keessa na galche. Duraan adaamaa si galche jedhe, adaamaan hin jirtu, jara mulii dhiisii naan jedhe. Isii Adaamaa. Maal irratti piraankii godha? Warqii qoy. Haa obboleewwan, kalas kaasuu didana jala. Ay wayne balaachuu jedhe, ay carraa kee jedhe abbaan lata. Osoo na jalaa kaase immoo silaa irratti shaqqaladhe. Irratti oofadhe. Wallaahi kalas hin kaasu, homaa gochuun hin danda'amu. Silaa piraankii isaa irra dalaguu heda. አልተሳካም። ኢንሻአላህ ለነገ ለነገ ሊሳካ ይችላል። Maali mee waan ajaa'ibaa tokko isinitti hima. Subhaanallah, namittiin an bira dalagu kuni rifeensa baay'ee dheeraa tokko qabdi. Rifeensi isii subhaanallah ima cirtii ima dheerataaf, ima cirtii ima dacha'ee dheerata inni. Achi amma dhiyoo tana waan akka hinnaa jedhani ka isaanii yoo durbi tokko heerumuu kaate sila akka seeratitti har'a godhanii boru heerumti, garuu isaan jalatti achi ji'a jalatti siisanii godhan. Wanti akkasii sun ni jira. Intala obboleettii isiiti waan akkasii san godhan. Achi maal jedhanii, intalli namittiin jechaadha kofeeraa deemtee manumatti waamtee kofeeraa hinnaa jedhan kanaa jecha rifeensa isii dheeraa ila mudhii bira ga'e kana ofirraa cirte. Kazaan namichi hin argine, deemtee ooltee galtee galgala borumtaa sanii, la borumtaa osoo hin taane galgala na fakkaate, gara galgala arge. Galanii bakka gaafa achi galte san isiin achumaanii hin beeku ani akkamitti akkan argin, garuu hin argine. Amma gara saafayaa ga'ee borumtaa sanii jechaadha, borumtaa irraa cirte, gara saafayaa ga'ee arge. Rifeensa akka na fakkaatutti haadha bira bultee galteesi hin beeku ani arge. Yoo argu, yoo isiin rifeensa kana gadi dhiyeessu, rifeensi unoo dhufee gurra bira ga'a. Laa hawla walaa quwwata illaa billaa jedhe namichi. Iyyee, maali kun jedheeni, ishaasaa ishaasaa jedheeni. Achi yoonni jedhuuni ishfii jetteen, isiin rifattee maal taate ishfii jetteen, hangisee meeqan sitti himaa, rifeensuma kana hin murissin jenne, rifeensuma kana hin murinsiin jenne, maaliif rifeensa murtaa, maaliidhafi akkasii akkasii jedhee bakka itti dubbate. Yoo itti dubbatu akka malee lolee, akka malee tokko dallanee, achi bakka isiin tasgabbooftee suutanatti himtuure, maaliif akkana natti dallantaa, maaliif akkanatti natti loltaa jettee itti dubbatte. Kanuma keessaa garuu inni bakka akka malee tokko dallanee dallanee akka malee tokkotti lolee. Subhaanallah, aniyyuu laalee indee namichi maaliif akkanatti lole jedhee kushiinama jiraan calliseetuma hojii kiyyatti fufee. Achi waan ani yeroo mara jedheeni, yeroo mara waan ani barbaadu, waan ani fedhu hin beektu ati, maaliif rifeensa kee cirtaa? Ani rifeensa kee nin jaaladha, ana kanatti fedha, akka ati cirteetiin hin ganaa deebitee akka dhiiraa sana irratti gurra irratti cirtuu hin barbaadu jedhe. Isin immoo iza ajni kalas kida asan jette, laamoo asan walla moo asan jedheen, walla moo asan jedheen, moo jedheen, hatta ol martee akka ati deemtu hin barbaadu jedheen, fedha kee guutuuf cal'isa malee ani akka ati marteetu deemtu hin barbaadu, maaliif akkana gootaa, maaliif martee deemtaa wallaahi jedhee itti lolee, itti lolee, akka malee tokko itti lolee, itti dallanee. Baqa achi maal jedheerree, namichi jechaadha akkanatti lammatii amma booda hin cirinii, maaliif cirtaa, ani rifeensi kee dheeraa barbaadaa naan jedhee jedheeni. Itti baay'ee itti baay'ee itti baay'ee itti tokko itti lolee. Inshaallah abbaan jaafee deebi'ee abbaa jaafeeti bilbilee mee waan inni jedhu laalla qoyaa kaa. Yaa Rabbi na jalaa haa kaasu, du'aa naa godha inshaallah. Hello? Hello. Good morning, Abbaa Jaafe. Good morning or good evening? Good morning. Qaantee bilbilli jaafee kun sagalee namaan dhageessisu maaliif garuu? Dalagu barna biratti bilbilli kun. Yoo na jechi fide barreeffama taate malee, itti na jechi bilbila seenu yoo tache bilbilte malee. Yaa kee mucaan durriyyeedha waan gootu godhe dhiisi kun mucaan hin tachaalle walla hin tachaalle. To. Hin dalagu. Amma bilbila kamiin sii bilbile? Omar Mohamed. Jechuun bilbila kam harkaa qabda jechuu barbaadeeti ani ka ati harkaa qabdu. Ani guddaa qaba. Kana rakkoo bilbilli jaafee kun. Bilbilli jaafee tun rakkoo waan inni godhe hin beeku ani wallaahi. Maaltu beeka bilbila jaafee qofaa miti garuu sagalee keellee inni dhiste atillee xiqqoo cammarri godhi labba jaafee tannis cammar dismii cammar. Sagalee kana jaala. Sagalee kana jaala waan na bira jiraattee hiraata na nyaachifte seeta harka guyyaa misaa nyaadhetti jira hiraata hin nyaanne. Wayne እናቴ አባቴ ምስ maal jechuu ante baltoo kaddaatanya gizee si bira jiru ante ani mas hin nyaachisu. Anwar yoo na bira jirtu na nyaachifte waan amma waan na bira jiraattee na nyaachifte seeta siin jedhe waan nyaanne hiraata hin nyaanne siin jedha nama. Amma kalas rakkoon qabu ani yoo ati finfinnee na galchite ile sa'aatii barbaaddetti halkan salaata fajrii ka'ee akka duraan haadhota keenyaa san ilaalu marqa akkam jiru si marqee si nyaachisa. Finfinnee kun adiraan sirraa galle. Wallaa kiyya kiyya galuu didde maaliif akka ta'e hin beeku. Almuhamma kalaas qoy finfinnee jennaan waa yaadadhe. Jamiyye, Habiibi, Abba Jaafiyye, my lubbu, my galbi. Oyyee. Kiyya kiyya kiyya. እቺ መልኩላመት በሰላም አይደለችም። Maal jechuu? ጠጋ ጠጋ ዕቃ ለማንሳት ነው jetti. Maal jechuuree nama arrabsuun ani mirga guutuun qabu habiibi yaa ruhe yaa galbi yaa umrii jechuu. ወላሂ እኔ ብቻልማ አንተ ብትጠበስልኝና ብበላ ደስ ይለኛል። ገሩ ለነገሩ አይቻልም። ዲስ ከላስ anka sin jedhu anka sin jedhu in sodaadhelle ofiin tana fakkaata. Illoliin kaantee waan fedhe waan sin jedhu akka dhiyoo tanaa sannaan hin jedhin finfinneen jaarsa si'aa ta'u faanaan hin jedhin. Waan lolchiisaa taanaan maal gochuun natti mudeemu? Laa yaani Taanaan loluun kiyya beekama. laa laa waan loluu waan lolchiisuu miti waanuma bareeduu sitti himuufi ani waanuma yaani nama awwaaxxa'u wayi. Waan bareeda taanaan waan bareeda taanaan rakkoon qabu sirraa bitaa. Hin bitama sirraa. Waan bitan ee waanuma gurguran sitti himuu hedaayyuu in bita jetteesi? Jechuun ani yaada yaada bareedaa yoo ta'e sirraa bitaa siin jedhe Ay, malee waan ati gurgurtu laa hin bita aa of duuban deebisiin laa laa ቃልን አትጠፍ ቃልን ላ ላ ቃልን አትጠፍ ቃል አይታጠፍም አባጃፊዬ ቃል አይታጠፍም hin bita hin bita jettee miti erga hin bita jettee warqii kee ka dhiyoo tana naa bitte san narraa biti. Har'ammoo waan gurguraniin dhufte. Inshaallah tabaarakallah. Warqii keessan gurguree dhiyoo tana sitti nimne malee ta mormaa gurguree quba qabdaa mi garuu ta mormaa gurgure. Ayyee kam taphatu? Xochee takka taatee ila baay'ee xochite amma ka gurraatii fi ka qubaatii fi ka qubaa ka qubaa lamaa fi ka gurraa tokko. Amma xiyyeetuun kanadha. Ati ati meeshaa dhiisii gara nafsee teetillee gurgurtee. No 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 habibi laal qalabati qalabati miti ka gurgure warqii kaani malee maal jechuu waan mulu gurgurtee ante. Maal jechuu wajaafe? Maal jedharee maaltu warqii gurguruu fide amma? Kiyya amma qaldii malee warqii warqiin kee guutu sun gurguruu qaba ante. Maal? Hin Gurgurtee gudda maal goota? Hin guddate gurguree yoo gurgure Finfinnee galuu barbaanna mire Adaamayyuu siin galchuu naan hin jenne kazaan birrii sanitti kireeffannaan. Duuba warqii gurgurte warqii gurgurte Finfinnee galta. Kan maal ufuma baadiyyaa si galchu naan hin jenne. Taphataa jirta. Maashaallah. Ayyo. Maal taphadha? Maal taphadha? Ka ofii bitee xixochee jedhi kee guddaa jedhi kee birrii guddaa baasa amma yoo gurgure. Sanuu wallaa amma warqiin ee dabalte. Moo akka moo akkamii irrattitti piraankii ullee faasikaa illaan jettee abaarshi. Ara piraankii Guyyaa ምነው mana raawwatamuun ፕራንክ ፕራንክማ እኮ ትቻለሁ። ፕራንክማ ይቅር ውለታ እኮ ቆንጆ መልስ ሰጠኝ። dhadha mana dibdee bara ishee dhadha mana dibdee namni akkamitti Finfinneen si haa fuudhu namaan jedha. Yaan sirba ነው sitti xiqqaata akkaataa keetitu. Akkasuma na taate man ufta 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 asgabbeessee malee. Ay dhiisi san dhiisne bara waan sanii dhiisne bara waan sanii dhiisne amma kalaas laal ati gabaabumatti warqii amma ka gurraa jedhi ka qubaa lamaan jedhi in gurgura. Atama maqallatini atama maqallatini an dalagaa waliin dadhabee galee akka akka kan kee mana keessa oollee alaaduu keessa oolee galee maali yaada waan barbaaddu. Wallaa illee dalagaatuma oole. Aslan dadhabee dadhabee ijoollee amma bar haadha ijoollee ta'e ishee haadha Jaafar bichaa miti. Rakkoo kanaafuu amma maal feeta waan qubna garii yoo taate qubna garii yoo taphallee taate maal jetta waan qajeelaa Laa ani asiin dura asiin dura asiin dura warqii san gurguree waan natti aarteef gizee asii sargii godhanne sani amma kanatti hin aarreef sitti hime. Maal natti himta? Warqii ati dhiyoo tana naa bitte gurgureedha. Waan jedhaa jirtu kana beektaa ati garuu. Kiyyaa warqii dhiyoo tana ati naa bitte gurguruu hedaa sin jedhe. Tiyya totocheetee gugurdoo yoo gurguran birrii guddoo baasii. Asii akkana dhibeerra mikinaan numti ati warqii gurgurtuuf maali? Maal rakkatte? Hin qooyte? Hin dhibamte? Ara የሰይጣን ጆሮ ይደፈን jette jarri aran qoyna illee hin dhibamne warqi እኮ ወደደ በቃ ወደደ amma te gaafsan 4000 biteemi amma yoo xiqqaate 5000 naa hin baasa. Naggaaduu bittee gaafa sana ani jechuun hin daldalaa naa biti hin jenne gaafa sana hin daldalaa daldaltuu siin binne bara haa dirattee ittiin faayamtuuf sii bitee bare kiyya. Moo bareedumni gahee geessitee Maal rakkoo qaba maal rakkoo qaba aarte aarte wayii diradheetuma babbareedaniini. Moo aartee argisiisiin jedhu kana. አንተ እየሰደብከኝ እኮ ነው ወላሂ። እንዴ አወቀ አወቅ ምንድን ነው እሱ አርቴ አርግሽ ራስሽ እኮ ነው ራስሽን የምትሳድሽ የምትሰድብሽ። Ati akkuma an bareedu barbaaddaa miti kalaas akkuma ani bareedu barbaaddaa mi ati ana aartelee diradhima bareeda. Ati maal jette? Ati maal jettee afaan guuttattee warqii gurguruu hedaa? Warqiin barra warqiin tokkoffaa jalqaba wanni bitamuuf maaliif? Wanni warqiin namaa bitamuuf maaliif beektaa? Hiika isaa beektaa? Moo akkanumaan dhaga'ee itti maaf waa'ee warqii dubbate? Ay warqi namaa bitamuuf akka uffatanitti tageegexaniin inee saasawoo saasawoo birriin teeka 4000 jechuun bari yoo xiqqaate birrii ji'a lamaati birrii ji'a lamaa guutuu warqiin naa bitte maal gootaa kalaas itti laffaata san gurgurree Finfinnee manatti kireeffanna. Ahaa birri kee naa deebisuufi? Ara እንዴ ምን በወጣኝ deebisuu dhiisi ta biraatu yoo asii argite hin Okay fedha. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu birri kee naa deebisuu barbaaddeemi? Maa rakkadhee hin maraadhe. Inna inna maal fedhatu? Warqii gurguree mana Finfinnee kireeffannaa. Mee waan Finfinnee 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 waan jedhu osoo hin barbaadin na kolfisiiftaa dhageette. Kolfi kan ta'u ati jaartii akkana si kolfisiiftu qabaatu niyyuu das nama jedha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم استغفر الله العظيم الشيطان وهي كان finfinnee jettu tagara finfinnee deemtu si dhaye moota finfinnee jettu si dhaye shaytaan si qabteerti maata moota qaba. Kiyya akkalladini dhugaan ta'e akkam jetta. Amma jaafee rafee jedhi boru guyyaa jumaatatiin beekama hojiin qabu boru in deemee gurgura boru deemee gurgura ayyameeshi Garuu kana ati hayyama keetiin alatti hin gurguru natti Maal aarta. Maal hayyama? Warqii gurguru. አሁን እኮ ላል ta'asiin dura gizee ta'asiin dura gizee jaafarii da'inaa bitte sanii kana walitti yoo xiqqaate 13,000 baasanii barri yaala. Maal rakkatte siin jedhe bar maal rakkatte? Amma waan yoo rakkatte bar osoo rakkatte yaani jechuun rakkoo san keessa yoo jiraatte si dhiisi akkaatii jettu dhiisi anuu si gaafadhe kalaas wanni kun agartee rakkoo kana keessaa nu haa baasu jedha. Alhamdulillah rabbi nu rakkifne dannagaa jirra bal'oo rabbii jirra. Hin qabna dalagannee qabna waan hunda warqii gurgurtuuf maali? Maati warqii diradhu malee an sitti hin bareedu maal jechuu barbaaddeeti? Warqeen jalqabu maaliif akka bitan maaliif maaliif faayidaan isaa beektaa? Akkamitti afaan guuttattee kan warqii ana sii biteen gurgura jettu. Nan barbaadde nan jaalattu jechuudha barkana jechuun gama biraati. Akkasii. Sanbar tatidaarii jedhan sanii miti ta'an gurguru taannini ta quba taannini sirraa. Tafeete haa taatu tafeete haa taatu tafeete. Maal jechuun nan jaalattu jechuun immoo Kaan kun asitti bara afaan guuttatee jedhaa jirta bara. ani warqii gurgura jedhe malee sin jaaladhu jedhe ante ante tabalashaate hedduu kana gwaddanyaan kee eenyu akkanatti afaan si jijjiire duraan bara ante nama nagaate ati tabalashaate kalas. Ammaan tabalashee ammaan tabalashee ani nagaa qaba alhamdulillah rabbi galanni haa ga'u si situ osoo ani akka sheeyitaanni finfinnee deemtu gara sirra baatee immoo sheeyitaana si dha'e sheeyitaana gara finfinnee deemtu si dha'e natti fakkaata. Astagfirullah alazim. Ani bara amma ani amma bara ati na bira jirtu ila gaafa biyya galee narratti yoo dhabde natti aartafi malee ani amma si dhoysetu gurguruu hin danda'a. Garuu akka gaaf sanatti aartuun barbaadu. Gaafa biyya galee narratti natti aarta? Ee yoo qubarra na dhabde. Waan naan jedhani hattuun Itoophiyaatti ila hattuun Itoophiyaatti quba hojii nama murtii jedhan warqii. Wajji nama murtii? Eenyu jedhu? Ijoollee jedha kaa. Kanaafuu ati osoo qubni sirraa hin muramin gurguratuu barbaadde jechuudha. Ee gurguradhee buukii kiyyarra kaadha birri. Kaalas hin gurguriniiti. Hin gurgurinii. Qubarraa yaa shaantaa keessa kaayi. Hunda isiitu naa fidi ani hin barbaada. Min የመሰለች ቆንጆ ሚስት አለች itti dira. لا حول ولا قوة إلا بالله أنت warqii naa bitame jaartii teetitti jirta. Itti dira ee kaam inni quufte kaate akkam godha maal jechuu? Eessaa fuute jaartii? Maal si galche bakka fedhee fuudhe hin qaba jaartii. Fuudhuu heddamoo fuutee jirta? Fuudhee qaba dhageenye taate. Gara sirribatin asuma keessa atuka ma waa haga warqi ati ati haga ati ofirraa baasee warqii gurgura jettee nama aarsaa miti akkasuma yoo rifatte akkasuma nama rifachiisa kalaas. Ante an piraankii si godha yoo jedhe guyyaa mara piraankii si godha yoo jedhe argitee waan addisii haasuuf taate. Duraanuu garasitti himuun dhabe. Ante እርግጠኛ ነህ የምታገባ? እኔ fuudhii yoo siin jedhu bar qalladaati dhugaa miti garaanii miti. Atiin qalladdaadha? Ee wallaan garaan siin hin jenne afaanis siin jedhe malee. Abibti ያንቺ ውሸበላ መቼ ቀልድ ያውቃልና አንቺ ያልሽውና አሳካልሽ። መብሩክ baga gammadde asumaanus. አንተ እርግጠኛ ነህ? ምነው ታዲያ ዝም አልሽው? ግን ዝም አልሽው እኮ laa kalaas jechuun warqeen fidin dhiisi warqeen rakkoon qabu jechuun ati warqeen gurgurini laa warqee tasii bite tan teetuma sirraa baasee ittiin diru isii nama biraa beektaa rakkoon qabu dhiisan warqeen fidini bakka dhiisi ati illee hin gurgurini kaadhu warqeen. Dhadhaati kanaaf yeroo Ah. isin bilbile nu jalaan kaasne. Akkasi akkasi bakka. Laa rakkoon Amma qabu. amma gaafa tokko. Rakkoon qabu kalas. Fuudhi. Ma maaf maa jamtee miiree maa dura maa jamtee yeroo keenya. Kalas rakkoon qabu. Kalas amma yallaa chawa abboo bilbiluu eda. Maal jettaa? Maaltu siin ga'e abbaa kiyyatti bilbila. Ee? Abbaa kiyyatti bilbilaati maaltu siin ga'e waan fedhoo jedheen. Bakka bakka adeemetti bilbila rakkina hin qabu abbaa kan keetitti bilbila rakkoo hin qabu. Akkasi. Kanaafuu warqii kan kee kaadhu hin gurgurinii kaadhu asii kaawwee. Walii gallee? Bakka chaw kalas. Geeffattee? Ajaa geeffattee? Bakka chaw. Nagaan buli. Ajaa geeffattee jedhee bara. Kalas hajaa homaatu hin qabu nagaan buli. Maal? Homa. Bakka masaanoo bakka masaanoo geellan diini si dhaabatte. Miskiina. Ee? Kalas chaw. Ayyee bakka isin ta'u yaalla. Barreessaa fuute. Ee? Barreessaa fuute. Sa'a tokko guutuu turtee moo? Ayi lakki beekumaafi. An duraayyuu shakke beekta. Yeroo an bilbilu sa'aatii an fedhee bilbilutti hojiirra jira hojii harkaa qaba hojiirra jira jetta. Rakkoon qabu kalas. Rakkoon qabu akkanuma seeruma nama jaarsaaf jaartii walirraa fagaatee taa'uti. Anillee ni heeruma rakkoon qabu. Maal jechuudha jedhe taa'een. Waan jechuu sayyoo. Gara heerumta lama. Amma waa hundaafuu sagalee sagalee miidiyaa irratti waraabaa qaba. Garuu akkanatti natti himuun keessirri miti. Fuudhii rakkoon qabu garuu akkanatti natti himuun keessirri miti. Waa hundaafuu baga natti himte rakkoon qabu. Baga odoo asiin galiin odoo asiin galiin natti himte osoo asii galeetii rakkoo dha'ee. Garuu baga natti himte osoo asiin galiin galatoomeshii ulfaadhu. Rakkoon qabu maal? Ani daa'ima kee qabadhee mana namaatitti akkasitti dararamaa ati jaartii achii fuudhi rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Haadhi dhiiruma zabana kanaattu akkana. Akkasiimi. Ankoo waggaa meeqa guutuu ati fuudhi si hayyamee fuudhi si ka jedhe moo si moo ana moo ka jedhe si. Kalas yalla kalas nagaan buli sojjaa sa'uun barbaadu as. Maaltu galee? Ati jette moo hin jenne? Yalla sha'u bakka. Innaante akka isaatitti bar piraankiin irratti dalaguu eda. Ere gowwaa kee soqe. Ani piraankii irra dalagaa harkan irraa kafalatu eda. Abbaan Jaafee maal fuudhu? Anaafi Jaafarii dhiisee moo laa አያደርገውም። አበደን አያደርገውም። ካደረገማ ልክ አይደለም። ወላሂ ani yoo fuudhellee beeytanii hin jaaladha, hin jibbu, garuu hin godhu. እናንተ ወይ dhugaa fuudhee badaate ebalaa dubbiin akkabbe ofii, wallahi way dhugaa fuudhe.